Islaamummaan diin waa hunda of keessaa qabu, waa hundarra marse akka tahe waan nama hunda biratti beekamaati. Islaamummaan tun ilma namaa qaama isaatis, aqlii isaatis, ruuhii isaatis, haalaa fi amalaa fi naamusaa fi adaba isaatis Islaamummaan of keessaa qaba. Qaama namaa, fayyaa isaatii fi nagaya qaami namaa akka argatu, akka rakkoon qaama namarra hin miidhamne, miidhaan qaama namarra hin dhufnellee xiyyeeffannaa kennite. Aqliin namaa waan adda addaatiin aqliin namaa akka hin tuqamne. Wanni namni qabu aqliidha. Namni wanni namatti ta'e aqliidha. Wanni waan Rabbi uume irraa addatti ta'e aqlii qabaatuu qofa. Yookaan akkuma horiiti jechuudha. Yoo horii gadillee ta'atu. Ulaa'ika kal an'aami bal hum adall. Aqlii bareedduu Rabbiin namaa kenne tana Islaamummaan tiisite. Waan nama jirjiiru, waan nama macheessu, waan aqlii tana dhoysu, waan aqlii tana balleessu akka itti hin fudhanne irraa eegi. Ruuhii namaatis iimaana, aqiidaa, waan ilmi namaa itti amanuu qabu irratti xiyyeeffatuun ruuhii namaatis Islaamummaan tika goote, uf keessatti marsite. Adeemsa namaa, haalaa fi amala namaa, adeemsa ati deemuu qabdu, hattaa akkaataa haasawa keetii, akkaataa uffataa, akkaataa filataa, akkaataa dibataa, jiruu namni muslimaa tokko itti jiraatu ilaalcha sallee Islaamummaan uf keessatti fuute. Akkuma kana kamaa shamila duniyaahu wa aakhiratahu, ammas diin namticha kanaati fi akkuma xiyyeeffannaa kennite Islaamummaan duniyaa isaatii fi aakhiraa isaatiifis xiyyeeffannaa kennite. Jiruu duniyaa keessatti namni tokko akkamitti jiraatuu akka qabu, akkamitti hojjetuu akka qabu, eessarraa hojjetuu akka qabu, eenyu wajji hojjetuu akka qabu, eessatti baasuu akka qabu, waan ilmi namaa itti jiraatu, jiruu ilma namaa akka ilmi namaa duniyaa tanarratti jiruu bareedduu jiraatullee xiyyeeffannaa gootee barsiifte. Aakhiraa ilma namallee xiyyeeffatte. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa ahsin kamaa ahsana Allahu ilayka walaa tabghi alfasaada fil ard. Galmee bareedduun, jiruu bareedduun duniyaa tanarra gabrichi jiraate fuula Rabbitti akka aakhiraa najaa ba'u. Walaysa fi kayaani al-insaan walaa fi hayaatihi. Akkaataa ilma namaa keessa, jiruu ilma namaa keessa, jireenya ilma namaa keessa, oolaa bultii ilma namaa keessa, hawaasummaa ilma namaa keessa wanni takka hin jirtu ta aqiidaa isaa wajji wal hin qabanne jechuudha. Qaceellotti hubadhu. Waan nuti goonu guyyatti sosso'inaa fi harakaan teenya ganama manaa hogga gabbaa nurraa kaafne bismillaahi tawakkaltu ala Allah laa hawla walaa quwwata illaa billah. Manarraa yogga hujii baanu, hujii bobbaanu, bismillaahi hulaa teenya bannu, bismillaahi makiinaa teenya kaafnu, jiruun nuti asirra sossoonu hundi isaa aqiidaa teenya wajji walitti hidhaadha. Iimaana wajjiin walitti hidhaadha. Wanni takka ta iimaanarraa alaa hin jirtu. Matoorri sosso'ina keenya hunda waa qaraanuus, waa jeekkarruus, waa niyyannuus, deemnuus, kennannuus, dhoorkannuus matoorri waan kanaa iimaana jechuudha. Iimaana gabricha keessa jiru santu akka gabrichi waan kana hojjetu isa kakaasa. Santu isa dhiiba. Iimaana saniitu nama kaasa. Kanarra dhaabbannee as-silatu bayna al-aqiidati wal akhlaaq. Naamusaa fi adabaa fi aqiidaan hammam takka akka wali hidhaa taate. Namni yeroo garii bid'aa balleessuu irratti xiyyeeffannee qabsooynee amata dheeraa wareegamallee itti kafalee, kuunis hidhamee, kuunis tumamee, kuunis jibbamee, kuunis ari'amee, tawhiidan barsiise je'ee kuunis rakkatee, oollan wal dhabee, firaan wal dhabee, gandarraa badee, yoo fedhes ari'amee, yoo fedhes hidhamee, aqiidaa bareechuudhaaf, sunnaa tolchuuf, bid'arraa akka hawaasni qulqullaa'u taasisuuf darasicharraa ilaa sheekatti, imaamarraa ilaa sheekatti wareegamni nuti hin kafalin hin jiru. Akkuma san naamusaa fi adaba akhlaaqa Islaamaa irratti wareegama kafaluu barbaachisa. Akhlaaqni Islaamaa, adabni aqiidaa biraa ir'annaan, naamusaa fi adabni Islaamaa iimaana biraa ir'annaan. Iimaanaa fi aqiidaa san irratti dhiibbaatu dhufa ture. Yoo feene waanuma aqiidan yaanne itti amanne san irratti sawaaba barbaachisaa kafalamuu dhabuutu argama. Kanaaf haalli namaati fi fal'aqiidatu sahiiha tastalzimu taxallii bikulli khuluqin faadil wattakhallii an kulli khuluqin dhamiim. Aqiidan bareedduu wanni isiin ajajju akka namni aqiidaa tanatti amanu, namni iimaana kanatti amanu kun waan haala bareedaa jedhan hunda akka inni hojjetu, waan haala fokkataa jedhan hundarra akka fakkaatu aqiidan sahiihni kana nama barsiifti. Aqiidaan sahiihni wanni isiin barsiiftu namtichi aqiidaa tanatti amanu kun waan haala bareedaa jedhan hunda gonfatuu akka qabu. Waan haala fokkataa ja'an hundarraa qulqullaa'uu akka qabu aqiidaan bareedduun kana nama barsiifti. Wa minal muqarrari fil islaam wanni shari'aa keessa jala muramee lafa kaayame anna kulla umuuri sharii'a cufti wanni shari'aan karaa goote diin karaa godhe laa taquumu illaa calaa asli iimaani billaah iimaana wajji walitti hidhaa. Tashriicni shari'aan karaa goote, seerri jiruu fi jireenya ilma namaatiif shari'aan diriirsite kun aqiidaa gabrichaa wajjiinii walitti hidhaadha. Iza intafa al-iimaan, yoo iimaanni hanqina qabaate, iimaanni yoo haa dhabame, hujiin bareedduu jennu tun takkalleenuu sawaaba hin kennitu. Si galaa amma bu'urri hujii irratti sawaabeffamuu iimaanni jiraatuudha. Akkanaani hujiin tun wal qabatte. Lidhaa najidu fil Qur'aani al-Kariim al-alaaqata waadihatan bayna al-aqiidati wal akhlaaq. Wanni Qur'aana keessa garu walitti hidhamiinsi naamusaa fi adabaa fi jiruu fi jireenya keenyatii fi aqiidaa waan nuti itti amannu iimaanni nuti itti amannu walitti hidhaa akka tahe Qur'aanni nu barsiisa. فعندما يطالب القرآن أتباعه بالعدل يذكر قبل الطلب وصف الإيمان رب سبحانه وتعالى قرآن خيست حق دلقا جيوغن أجج عدلي دلقا والكتيسة Waan harka nama wajji jirtu, waan harka kee jala jiru, waan ajaja kee jala jiru, jalarraa ilaa gubbatti, ilmaanirraa ilaa hawaasatti, adlii dalagutti wayta nu ajaju, wal qixxummaa, wal qixxeessutti wayta nu ajaju Qur'aanni odoo ajajan kennine dura iimaana dubbata. Ajaja san osoo hin dabarsine dura wasfii iimaanaatiin warra ajajni itti kennamu san yaama. Qur'aana dhaggeeffadhu qaceellutti. Maaliif? Li'anna al-iimaana yaqtadi al-adla. Nama iimaana qabuutu haqa dalaguu danda'a. Nama iimaana qabuutu nama wal qixxeessuu danda'a. Nama iimaana qabuutu ija takkaan nama laaluu danda'a. Kana nama agarsiisuuf Qur'aanni akkana ajaja. فيقول سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى Ajaja kana wayta nutti kennu Rabbiin ummata kam ajaju jira? Ummata kamitti haasa'u jira? Warra iimaana qabutti haasa'u jira. Warra ajaja kanaaf kabajaa kennu. Warra ajaja kanaaf ulfina kennu. Warra iimaanni isaan keessa jiru ajaja kana akka kabajan isaan taasisu. Warra sanitti haasawa Rabbi. Yaa ayyuhal ladhiina aamanuu akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kuunuu qawwaamiina akkana jee ajaja kenna. Qawwaamiina lillaahi shuhadaa'a bilqist. Haqaan dhaabbadha. Haqaan jiraadha. Haqaaf jiraadha. Adlii dalagaa. Nama jaalattuu fi ka jibbitu jidduutti illee, nama yaadan wal dhabduu fi ka yaadni tokko si ta'e jidduutti illee adlii dalagi. Hayni ka Rabbii nama amane adlii dalaguuf iimaanni kee jiraatu qaba. Ajajuma Rabbii hujitti hiikufu iimaanni jiraatu qaba. Adlii dalaguun, haqa dalaguu dhabuun iimaana keetirraa rakkoo fida. Iimaana keetirra dhiibbaa fida. Iimaana keetirratti hanqina fida. Kana nu ajaje Rabbi subhaanahu wa ta'aala. وعندما يأمر الإسلام بالصدق dhugatti yoo itti nu ajaju dhugaa dubbadha, dhugaaf jiraadha, dhugaan jiraadha, warra dhugaa wajji jiraadha. Akkasii beek. Dhugaa dubbadhu, dhugaaf jiraadhu, dhugaan jiraadhu, warra dhugaa wajji jiraadhu. Ajaja kana wayta nutti kennu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal ja'a? Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kuunuu ma'a saadiqiin. Qaceelloo dhaggeeffadhu mee. Ija gatii itti kennu hin mugin. Ni mugin yeroo dheeraa muyde. Yeroo dheeraa raftelleedha. Ganallee yeroo dheeraa rafta. Ganallee hirriiba namni irraa sin kaafne rafta. Hin mugin. Hin mugin. Dubbii nama muysiisuu mi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhugatti wayta nu ajaju. Dhugaaf jiraachutti nu ajaju. Dhugaa dubbatutti nu ajaju. Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa kuunuu ma'a as-saadiqiin. Kana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Dura iimaana dubbateet san booda dhugaa dubbadhaa nuun jedhe. Dhugaa dubbatuun akhlaaqa Islaamaati. Dhugaa dubbatuun haala bareedaa, haala cimaa Islaamummaan itti nama ajajjee. Dhugaa dubbatuun gabroonni Rabbi irraa milkaawu. Dhugaa dalaguudhaan milkaawu. Haadhaa yawmu yanfa'u saadiqiina sidquhum. Akkasii beek. Dhugaaf jiraatuun, dhugaan jiraatuun guyyaa gabroota fayyaddu. Haadhaa yawmu yanfa'u saadiqiina sidquhum. Dhugaatu Rabbi bira nama baasa. Dhugaatu duniyaa irratti illee si baasa. Dhugaatu azaaba jala illee si baasa. Dhugaatu jannata illee si kenna. Alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhugaa qabadha, dhugaa dubbadha, dhugaaf jiraadha. Dhugaan karaa gaariin nama qajeelchite. Karaan gaariin jannatan nama qajeelchaa jedha. Iimaana dubbateet sidqii dubbate Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Dhugaan fi iimaanni walitti hidhaadha. Sobni iimaana namaa hanqisa. Sobni iimaana namaa fashalsa. Sobni iimaana namaa dadhabsiisa. Allaahumma zeeroo godhallee afaan guuttadhee waan jiru iimaana namaa barakaa keessaa fuudha kijibni sobni. Tanaaf Rabbi ittaqullaha wa kunuu ma'a saadiqiin nuun jedha. وهناك آيات كثيرة توضح هذه العلاقة العظيمة بين الإيمان والأخلاق. آيات هدو قرآن خيس جر فكين هدو جر ناموسا أدب الإسلام نتن أججي في أخلاق في إيمان أكا ولي هداته. نمني توكو إسلام ما همته شهادة قباته صلاته صومنا اللي صومني صلاة اللي يرو تكا تكا ربوسا yeroo gama hujiitiin yoo ka kijibu ta'e, yoo ka sobu ta'e, yoo ka gumwoomsu ta'e, yeroo gama gad deebi'e ribaa dalage, dhala dalage, yoo gamana deebi'e waan Rabbii haraam irra godhe, yoo fedhe dhuge, yoo fedhe sobe, yoo fedhe immoo badii dalage, yoo fedhe haraam dalage. Ammoo namtichi kun iimaana warra iimaanaa keessatti namnillee namtichi kun miseensa keenya jechutti lakkaawe. Innilleen akkasi uf yaade. Dubbiin akkanatti hamtuudhaan jirtu beeka. Dubbiin akka kanatti fokkattu hin jiru. Akhlaaqni kun si diigame jennaan amantiin tee dhiibbaan irra dhufe jechuudha. Kana haalli fokkataan tokko tanaaqudaati jedhaniin waa lama kan wal faallessu jedha. Namticha tokko ka ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah jedhu. Rabbi gabbaramaan si malee hin jiru si jalattiin bula jedhe. Ajaja keetiin qeebala jedhe. Yoggaa gama hujii deebe immoo dhibbaa dhibbatti hujiidhaan ajaja san faalleyse kana ka islaamummaa irratti rakkoo qabu. Fuula durallee wanni nama sodaachisu islaamummaaf fashala ta'u ilmoon islaamummaan akka ilmootti hin dabarre taasisu hujii dhabuu kan afaanin malee hujiin dhabamuu jechuudha. Islaamummaa jechuun hujii qacellotti amanaa hujii hojjennu tanaatu islaamummaa. Hujii tana wanni ilmoon nurraa dhaaltu. Wanni namni biroo dhabes tana. Afaaniin haasawuu yoo ta'e, fakkeessuu yoo ta'e, gaabii uffatuu yoo ta'e, naxalaa uffatuu yoo ta'e, hunditti jiraa beek. Ee miskiin, amma sii galaa? Shi'aara kanaami mallattoo tana qofaami islaamummaan. Islaamummaan hujii fi hojmaata keenya kana. Hojii fi hojmaanni dhabamnaan Hujii fi hojmaanni guyyatti dalaynu kana keessaa islaamummaan dhabamnaan islaamummaan dars carqii sii marataa jirti beeki. Kana Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa nu ajaju akkana jedha. Hiinamaa ya'muru bilqawli sadiid yarbitu baynahu wa bayna al-iimaan yaquulu tabaaraka wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha wa quuluu qawlan sadiidaa. Yaa warra Rabbitti amantan na sodaadhaa. Jecha sirrii ja'a. Jechoonni ni eegamaa beek. Jechoonni ni mazzanamaa beek. Jechoonni murteessaa beek. Haasawni sirraa bahu imaana keetitti qajeelcha. Haasawni afaan keetirraa bahu adaba kee ibsa. Haasawni sirraa bahu yoo fokkataa ta'e fashala kee ibsa. Waan ati irra jirtu namtichi tokko beekuudhaaf wayituma inni haasawe beekta. Akkasii beek. Namni yoo afaan isaa ziibbaa godhe namtichi kun maalirra jira? Maal namtichi kun ilaalchi isaa maali? Si akkattuu si dhibaa beek duniyumattu caal namtichi tokko jennaan namtichi kun maaliif usa? Maal irratti usa? Maaliin gaxuusa? Rakkisaa beek. Haga namtichi hin dubbatinitti waan inni ta'e beekuu hin dandeessu. Haasawni an haasawu ati haasoytu maalummaa kee ibsa. Adabaan haasawuun kee adaba qabeenya kee garsiisa. Akka maletti adaba dhabuun haasawuun adaba dhaba kee garsiisa. Gadaa haasawni itti bade. Gadaa san jirra amma. Gadaa haasawni itti fashale. Gadaa namni gariin keessaa'uu miilli xiqqaan haasawa isaa eeggatuu dadhabe. Gadaa sobduus akkuma nama dhugaa dubbatee ta'a. Waan feete hojjettus inumaa feemasa taatee, maashaa Allah, yoo feete ma'aragii adda addaa sii kennan, lakkuma buufaa taatuni darajaa argatta duuba. Yaati alannaasu sanawaatun khaddaa'a. Gadaa sobaa, gadaa dagiinsaa, gadaa namni keessa dagamuutu ummata irratti dhufuu ta'a jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kijibaan keessatti nama dhugaa dubbatu ta'u. Namni amaanaa hin qabne nama amaanaa qabu ta'u. Namni adaba hin qabne akka nama adaba hin qabnetti ilaalamu. Gadaa santu dhufa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahiina ya'muru mu'mina, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wayta nu ajaju, yaada fokkataa, zannii fokkattuu, ilaalcha fokkataa namarratti hin fudhatinaa. Sehaa hamtuu naman sehinaa. Hin hamatinaa. Nama walitti hin dirinaa. Naman hamatinaa. Nama walitti hin dirinaa. Maqaa namaan balleessinaa. Nama gatiin dhoorginaa. Wayta nu ajaju maal ja'a? Haala fokkataa kana akka dhiifnu, haala namarraa hin bareenne kana hogga dhiifnu, akka dhiifnee gama haala nagayaa dhufnu wayta nu ajaju maal ja'a? Yaa ayyuha alladhiina aamanu ijtanibuu kathiiran min adhanni inna ba'da adhanni ismun walaa tajassasu walaa yaghtab ba'dukum ba'da. Hogga ajaja kana nu kennu maal ja'a? Dura yaa ayyuha alladhiina aamanuu ja'a. Hujii tanaa fi iimaana walitti hidhaan. Namni waan fokkataa kana dhiisuu danda'u nama iimaana qabu. Abdallah ibn Mas'ud akkana jedhe. Hoggaa Qur'aana keessatti, radiyallahu anhu wa ardaa, wayta Qur'aana keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanuu jechuu agarte, wahuma lamaaf deemaa beeki jedhe. Yoo wahitti si ajajuu deema, yoo wahirraa si dhoorkuu deema jedhe. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu bilaashumaan dhufu jedhe Abdallah ibn Mas'ud sahaabiin kun. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu jennaan gurra kee qaceellotti qili jedhe. Yoo wahirraa si dhoorkuu deema Rabbiin, yoo wahitti si ajajuu deema. Akkana nuun jedha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaa keessatti iimaanaa fi hujii bareedduun akka wal qabattuu taate Nabiin nuu ibse sallallahu alayhi wasallam. Yeroo kakate Nabi alayhi salaatu wassalaam sahaabaa isaa dura taa'ee, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu jedhan dur. Ulfaate dubbiin kun sahaabatti dur. Hoggu sadii jecha kana kakate. Wallaahi hin amanne jedhe. Wallaahi hin amanne jedhe. Wallaahi hin amanne jedhe. Sahaabanni rifatan. Man yaa Rasuulallah? Yaa ergamaa Rabbii, eenyu namumti akkanaa kun harkana irra kakattan eenyu hogga jedhan, man laa yu'minu jaaruhu bawaa'iqahu, namni oollansaa sharrii isaa ofirraa hin amanne, namni sun Rabbitti hin amanne jedhan. Laala akka akhlaaqa gartee wajji jireenya oollaa, wajji jireenyatii fi iimaanni walitti hidhaadha. Abadan kakatanii hoggu sadi. Nabii iimaana fideetu kana je'ee beek. Ka iimaana nu fidee je'ee beek. Kakatee wallaahi hin amanne je'e. Namni oollan isaa ofirraa shakku. Nama hamaa oollaa miidhu. Ka guyyuu oollaan ofirraa shakku. Namtichi kun borus maal nu fide? Har'as maal nu fide? Yaa Rabbi jalaa na baasa. Yaa Rabbi hamtuu namticha kanaa jala. Du'aayiin galgalaa ganama namtichuma sana ofirraa kadhatuu ta'a. Namtichi kun abadan Rabbitti hin amanne jedha. Masii galee mu'mina jechuun nama namni isa amane jee beek. Al-mu'minu man aminahu nnaasu ala amwaalihim wa ala dimaa'ihim. Nama mu'minaa jechuun nama mu'minni akka isaa namtichi kun horii kiyyan tuqu jee isa amane. Namtichi kun naamusa kiyyan tuqu jee isa amane. Namtichi kun humaa takkan miidhan isarraa natti hin geessu je'ee nama obboleeyyan isaa isa amanantu mu'mina je'ama jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaceelloon laali dubbii lamaan akkatti wal qabatu. Mu'mina ta'uuf ollaan nagaya sirraa harkatu qaba. Saahibni kee nagaya sirraa harkatu qaba. Maatiin tee nagaya dura maatumti wajji galtuu nagaya sirraa harkatu qaba. Gaafa kana ati mu'mina ta'uu dandeessa. Akkana nu barsiise Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanaani akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhiri falyuhsin ilaa jaarihi. Dubbiin lamaan namni Rabbii fi guyyaa aakhiratti amane, Allahatti amane, guyyaan qiyaamaa ni dhufa jee amane, guyyaan galataa oollaa isatti tola haa oolu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oollaa keetitti tola oolu. Oollaf toli jechuudha. Oollaf toli. Namaa toluu waa namaa kennuu qofaa mi beek. Haala bareedan oollaa wajji jiraadhu. Man kaana yu'minu billaahi yoo dhugumaan ka Rabbitti amantu taate. Masii gala lamaan kuni hujii fi wanni kuni wal qabataa ta'uu nu barsiise. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa hedduu keessatti iimaanaa fi hujii bareedduu walitti hidha. Maal jedha? Laa yu'minu al-abdu al-iimaana kullahu hattaa yatruka al-kadhiba. Namni tokko iimaana sirrii amanuu hin danda'u haga kijiba dhiisutti. Kijiba tapha jedhanii kijiban jechuudha. Kijiba tapha keessa kijiban jee bar. Kijiba akkam jedhanii beekta? Hattaa yatruka al-kadhiba min al-mizaaha. Namni hoggaa kijibnee taphaaf hin jee jennaa beeka. Kijibnee biraanki biraankii ni beektaami? Mataa lafa kaayii taa'e akka nama hin beeknetti. Rabbi si beekaa beeka. Piraankii jechuun maal jechuudha? Dhugaadha. Dhugaadha hojiin sun. Akka jirutti jalarraa ila gubbatu hojii sobaadha. Kanaatu miidiyaa irratti ol ba'ee piraankii goona jedhanii wama faranjiin goona. Namni shahaadaa qabu namni rabbitti amane. Piraankii san keessa waan nama rifachiisu. Waan namni yoo irraa gaggabe fayyuun isallee sodaatu. Sunillee dalagama. Jalarraa ilaa gubbatti. Nama du'e kaaftee yoo feete ka jiru ajjeefta biraan kiyya. Jaartii mana jirtu hiitee yoo feete ta biroo fuusifta. Kijiba. Kan soba dhugaa fakkaata. Soba miidiyaa argan. Soba miidiyaa irratti bahe. Soba odoo muuxatuu osoo bubbuluu osoo bubbuluu dhugaa fakkaata. Namoonni akka darasaa xixiqqaatii fi akka sheekaalleen itti sharrafe. Miskiina wallah. Masii gala. Bayxi biyya wajjii balachu je'ee eega biyyi baqatte numa baqanna je'ee darasichillee itti makame. Sheektichi akhi akhilleen sheekh sheekh qalalaw sheekh qalalawi beek sheekha amii beek sheekh qalalaw sheekha amriin harkaa qalalaw jedhu sunilleen itti makame sheekha keenya guddaa keenya hayyuu keenya jedhaniin duuba jarri hamaadhaa beek akkatti akkatti qalanii odoo ableen si murree kal'oo sirraa baasaa beek jarri hayyuu keenya beekaa keenya bar ati waa laafaa ati bar nu hubattaa bar tanaaf si jaalanne ati nu hubattaa bar ee miskiin nu hubatta jechuun nu wajji laaqqatta jechuudha. Gasii beek dhiisi sheeka gowwaa kanallee kalkalaw. Takkaa sheekumma san firraa dhiisi takkaa gowwummaa tana dhiisi. Lamaan irraa lamaan waliin oofuuf hin jinqabin. Sobni kun dachii rabbii guute hanga kana dhiisutti namni hin amanu jee nabi sallallahu alaihi wasallam. ويبين أن من كمال الإيمان أن يحب المرء لأخيه ما يحب لنفسه. Iimaana irraa ijaar. Waan iimaana namaa guutu irraa ijaar. Waan ufiin jaalattu obboleessan keetiin jaalatu. Duniyaa fi akhiratti illee mina kheyri waan kheyrii ta'e minal kheyri jetti riwaayaan garii. Namni gariin sharri jaalata. Sharruma tiyya tanaan obboleessa kiyyaan jaaladha yoo jelle gaddaafa namni irraa kuni beeku. Minal kheyri jetti riwaayaan garii. Waan ufiin jaalattu tolturra guddina jaalatta obboleessa keetiin jaalatta. Argata jaalatta obboleessa keetiin jaalatta. Ibaadaa jaalatta obboleessa keetiin diin jaalatta obboleessa keetiin jaalatta. Yoo kanan goone iimaanni kee guutuu ta'uu hin danda'u jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo garii Nabi sallallahu alaihi wasallam qad rabaxa bayna al-iimaani wal hayaa. Hayaa fi kabajaa fi iimaana walitti hidhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barsiisa adda ciruu hin taane. Duniyaan akhlaaqan barbaachisuu jetti. Akkasii beeki warri kafare. Jiruu ufii abbaatu akka itti jiraatu filataa jette duniyaan. Akkasii beeki. Yoo akkas jennu taate iimaanarraa baane jechuudha. Rabbillee wal dhabne amantillee wal dhabne jechuudha. Tuutti Rabbi kafare. Akhlaaqa fi haalaa fi amalaa adaba wanni jedhan hin jiru. Akka itti jiraatu abbumaa filata. Na baasa kana yoo jette yoo itti amante ni goota. Yoo naan ta'u jette immoo ni dhiifta. Akhlaaqni waan abbaati jedhan. Shu'uuna namaa keessan seenin jedhan. Waa'ee namaa keessan seenin jedhamee lafa kaayate jarri. Naa feete akkasii? Osoo Rabbitti amannu, osoo dila kanatti amannu, waan Rabbiin jibbe irraa fagaannee waan Rabbiin jaalateetti nu ajaje hojjetu nuti iimaanni akkana jechuudha. Gabroonni kanaan beekaman jechuudha. Maal jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Al-hayaa'u min al-iimaani jedhan. Hayaan, kabajaan iimaanarraa ija. Hayaa kabajaa dhabuun iimaana dhaburraa ija. Yoo'aa'u iimaanni da'iifurraayi yoo'aa'u hanqina iimaanaati jedha. Alaa laa iimaana liman laa hayaa'a lahu jedha. Abadan iimaana hin qabu namni hayaa kabajaa hin qabne. Hojii teenya eeynee, jecha keenya eeynee, Adeemsa keenya eeynee kabajaa tiffannee deemna. Kabajaa gad naqaan deemnu. Shiifa yaafataan deemnu. Nama fakkaataan deemnu. Warra diigamee wajjin diigamnu. Warra badee wajjin bannu. Warra haalaa amala dhabee wajjin amala hin dhabnu. Wanni Islaamummaan ittiin bareedde hayaa fi kabajaa tana. Wanni Islaamummarraa warri itti hin amaninilleen faarse dhugaa dubbatu, amaanaa qabaatu, adlii qabaatu, diin ofirra cichuu. Kanaani haala bareedaa kanaan Islaamummaa faarse. Nabi sallallahu alaihi wasallam namtichi tokko dhufee obboleessa isaa gorse. Waa'ee hayaa keessatti jechuudha. Obboleessi hayaan irra guddattee akka malee ta'e. Lolaan tokko hayaa odoo jettu waa meeqa dhabdee akka waan akkana ji'uuti. Wallahi booda odoo deemtu deemtu jaartii us jalaan fuudhin. Isa akkana qub tokko dhaabu kana Nabi arge sallallahu alaihi wasallam. Aboo dhiisi namticha kana jedhaniin al hayaa'u min al iimaan jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhiisi namticha kana akkuma Rabbiin uume irra dhiisi. Hayaa fi kabajaan tun iimaana irraa bari jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baalagummaa kheyri seetanii gizee garii araadaa seete. Adaba dhabuu kheyri seete. Afaan wallaalee namni sirraa use malee jaalatee seete. Hogga waan hin feene afaan hin laayin, hogga waan hin taane hojiin hojjannu. Namni akkanuma nu laalee hogga usu. Waan san kabajee seete. Arraba biroon naan jaa jeesi sodaata. Kun namtichi na arrabsaa'u magaalaa keessa jeesi sodaata. Balaa rafte fitti hin kaafnu jee akka rabbi akka isa godhe haa ta'u jee si bira dabra. Sirraa jaalatee seete. Iimaanni akkas jedhaniin. Iimaana irraa jedhan namni rahmata walii godhuun jedhan. Man lam yarham sagiirana wa yuwaqqir kabiirana laysa minnaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni miila xiqqaaf rahmata hin goone. Xiqqaan guddaa fi hin kabajne nurraa miti jedhan. Shuuf kabajaa fi safuu tana shuuf. Abbummaa fi ilmummaa Xiqqaa fi guddaa jidduu hariiroon jiru. Hariiroon nu jidduu jirtu miila xiqqaa fi guddaa jidduu warri miila guddaa abboonni kun ilmaan kanaa rahmata godhuu qabu. Rahmata nasihaa isaa yaadu, rahmata barsiisuu, rahmata gorsuu, rahmata kana ba'atee dardarummaa tana. Mucaa dardarummaan itti taphatuu jirtu kana, intala dardarummaan itti taphatuu jirtu kana ba'atanii gorsanii qabanii akka guddatu taasisu rahmata kana. Miilli xiqqaan kun ammoo guddaa kabaju. Kabajaan tun jidduu tanaa badde jennaan jarri lamaan kun adda muramnaan jiruun diigamtee beeka. Asit dalagu jira namni. Dargaggeessaa fi sheekha adda muruu. Dargaggeessaa fi nama da'awaa godhu adda muruu. Dargaggeessaa fi dargaggeetti fi beera nagaa Rabbi abbadu Qur'aana qara'u adda muruu. Dargaggeessaa fi manguddoo adda muruu jechuudha. Dubbii manguddoo tan akka waan zamanni itti dabre isaan abboota bar, isaan hin hubatanii bar, isaan zamanni isaanii kutee bar. Akkana yoo goote sii kuttee beek, gaalli siin ka'ee beek. Kana aduwwiitu irra dalagatu. Li'annahu dargaggeessi kun raareetti faca'ee akka kasaaruuf Nama da'awaa godhurraa muruu qabda. Sheekkanirraa muruu qabda. Imaamarraa muruu qabda. Manguddootarraa muruu qabda. Hogga san maaltu jira? Raareetti gad sii bahee jechuudha. Bakka jala dheessu hunda jalaa gabbaaftee raaree tana keessa dhukkee irraa kaafta jechuudha. Masii galaa. Laysa minnaa man lam yarham sagiiranaa wa yuwaqir kabiiranaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun hundi as oofi ichi oofi wanni inni nama barsiisu Iimaanni Rabbitti amannuu fi aqiidaan, tawhiidni, Rabbii keenya tokkichoomseen fi hujiin itti ajajamne wal qabattuudha jechuudha. Tokko tokko biraa hafuun tokkorra dhiibbaa godha. Yoo iimaanni hafe hujiinuu hin jirtu. Iimaanni dhabamnaan wanni hojjetanii itti sawaabeeffaman takka illee hin jiru. Iimaanni jiraatuu wajjiin yoo hujiin dhabamte, hujiin fashalte, min usuuli aqiidati ahli sunnati wal jamaa'a, aqiidaa bu'ura aqiidaa ahli sunnati wal jamaa'a, al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Al-iimaanu yaziidu bittaa'a wa yanqusu bil ma'siya. Bu'ura kun. Iimaanni ni hanqatas, ni ir'atas, ni guutamaas. Hujiin nuti hanqifnu tun hanqina iimaanaa fiddi. Yoo Rabbi rahmata namaa godhe malee deemee deemee iimaana san gama zeeroo godhuu deemti. Iimaana san gama zeeroo godhuu deemti. Kana shari'aan nu barsiifte. Akhlaaqni itti ajajamne kunii fi iimaanni itti amannu tawhiidni isaa jecha wareegamne walitti hidhaadha. Yoo hujiin tun badde hujii silaa waajibaa ta dalaydellee sawaaba irraa dhabda. Sawaaba salaataa, sawaaba soomanaa, sawaaba hajjii, sawaaba zakaa, sawaaba san dhabda. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti nuu ibsanii turan. Atadruuna manil muflis. Ni beektan hadiisa kana isin hundinuu dur. Nama deegaa jechuun ummata kiyya keessatti maal hogga jedhan nama salaata qabatee soomanas bareechee hajjis bareechee zakas bareechee fuula rabbii dhufu. Rakkoon isaa immoo haalaa fi amala keessatti hanqina qaba. Tokko dhawee, tokko miidhee, tokko maqaa balleessee, tokko horii isaa saamee, tokko dhiiga isaa dhangalaasee akkasii fuula rabbii dhufe. Salaanni isaa immoo bareeda, soomanni isaa bareeda, hajjiin bareeddu, zakaan bareeda. Irraa qeebalama illee rabbi biratti. Subhaanallah. Qacellotti ilaala. Huuba tokko hin qabu. Laakiin hogga dhufee fuula rabbii dhaabbatu galmee yakkaa itti as baate. Galmee dhiigaa, galmee horii yakka horii, galmee yakka maqaa namaa balleessuu, galmeen tun hundi itti as baate. Fuula rabbii dhaabbate gabrichi. Gabroota kanaaf rabbiin warra himate kanaaf Salaata bareedaa isaa san, zakaa bareedaa san, hajjii bareedduu sanumarraa ka dhiigni isaa dhangala'eefis, ka horiin isaa saamameefis, ka maallee horiin isaa saamameefis, ka maqaan isaa badeefis hundaafuu hiran. Wanni biroo hin jiru guyyaa sana. Yoo wanni inni qabu tun waan namaa san irraa kafaltee waa hafaniif wayyaadha. Yoommoo oduma hiranuu dhumte dilii jara sanii fuudhanii namticha kanarra kaayanii ibidda jahannam seena jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maaltu namticha kana kasaare amma? Aqiida dhabe? Aqiida dhabe? Aqiida hin dhabne, aqiida qaba namtichi kun. Salaata dhabe hin dhabne, soomana dhabe hin dhabne, zakaa dhabe hin dhabne, hajji dhabe hunda hin dhabne. Irraa qeebalamtee Rabbi biratti. Silaa qeebalamuu baattee uuma sanuu irraan kafaltuu beeku. Walitti hidhaadha iimaanaa fi aqiidan salaataa fi kheyrin dalaynuu fi kun walitti hidhaa ta'uun ma'anaan isaa kana. Salaataatuma waa balleessuu, salaataatuma ribaa dalagu, salaataatuma hatuu, soomanaatuma miidhuu, soomanaatuma arrabsuu, soomanaatuma maqaa balleessuu, hajjaatuma hajji hajjii meeqafaa hajja namni naggaadeen amma hoggu 10 hajja 20 hajja kan hunduu amma as keessa tuulaa beeka. Laakiin hogguma dura xayyaara irraa gad bu'ee guyyaa gama hujii gad bu'ee hujitti gad ba'ee akkana dukkaana lallaale dura kabala hojjetaatiin eegala. Ee haajii kiyya, ee hajjite, waa hajjitee yaa haaji. Haajiin hajjiin diidamni nama miidhurraa sin dhoorkin, hojjetaa si bira hojjetu kabajuu irraan baratin, maal abbaa keetiin na hajjite? Hajjii tam deemte? Hajjii akkam deemte? Kana aqiidan wanni dalaynuu fi hujiin nuti hojjennu walitti tokko. Kabajaan tuni bakka hundatti mul'attee aqiidan akka sirrii taatu irra dalaguu barbaachisa. Aqulu maa tasma'uun wa astaghfirullah lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiin min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafuurur rahiim. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه أجمعين بليا إسلاما يقول النبي صلى الله عليه وسلم Al-Muslimu man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Islaamummaa fi hojiin nuti hojjennullee walitti hidhaa akka taate. Nama muslimaa jechuun nama namni muslimaa arraba sarraa najaa bahe, harka sarraa najaa bahe jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama arraba isaa eeggatu, nama harka isaa eeggatu, nama. ija isaa eeggatu, nama adaba isaa eeggatu tahuu qaba namni muslimaa jedha. Yoo kun dhabame hoo islaamummaa irratti dhiibbaa fida. Yoo hoo islaamummaa irratti hanqina fida. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. ومن كمال الإيمان أن يكون المرء سخيا. Iimaanni namaa bareeduu irraa namni arjaa ta'uu qaba. Nama doyna ta'uu hin qabu namni. Arjaa ta'uu barbaachisa. لأن الإيمان والبخل لا ينبغي أن يجتمعا في قلب مؤمن. Doynummaa fi iimaanni qalbii nama tokkoo keessatti walitti hin qabamu jedhan. Haga Rabbi humna tee sii kennetti arjaa ta'i. Waan Rabbiin kennuu sirraa barbaade kenni. Rahima keetitti kenni, haadhaa fi abbaa keetitti kenni, oollatti kenni, rakkatatti kenni. Haguma humnaa qabdu. Kennaan abbaa fakkaatti jedha. Bakiilummaa amala kee hin godhin. Namni doynoomee jechaan horuu namni beeka. Namni doynoome, namni gariin aqliin isaa wanniidha. Doynummaan naman horsiiftu aslumaan. Arjummaan naman deessitu. Namni lakkuma harki isaa hiixatu Rabbiin waa itti kenne. Yabna Aadama anfiq yunfaq alayk. Rabbiitu baay'ilama seenee bar. Nuti akka ummata Islaamatti ka rizqii namaa kennu eenyu? Allah. Kuni aqiidaa teenyaa beeku. Numa laffaana numa carraayna. Carraaquu Rabbii karaa godhee carraayna. Kennaa immoo eenyurraa eegganna? Allah irraa eegganna. Oduma dalaynu, oduma hojjannu Rabbitti kadhanna. Kennaan Rabbi irraa. Doy'ummaan horii namaan kennitu. Doy'ummaan horii irra namni duniyaa tanarratti fashalu eenyu nama doy'natu. Horiin ba'u isin oolu beek. Bakiilli kun horiin isaa kun ba'u isin oolu beek. Guyyuu bayiinsa sheenaa bayatu. Yoo achi gubata, yoo makiina kara caba, yoo achitti kutti, bayiinsa inni hin jaalan ka sheenaa baya. Guyyuu kenni irraa sheena. Akkasii beek. Amiin maal jennaan jee. Nama tokko akka torbaandii dalaga dur. Dirree Dhawaatii fi Jabuutii jidduu. Gaala 100 fe'an yoo xiqqaate gadaasa gaafa duri. Horiin namticha kanaa kun guyyuu ni gala. Hin qabamu. Saahiba kiyya namtichi kun. Sababa horiin kee kun akkamii jennaan sheekh ani horiin kiyya hin tuqamu bara horii kiyya zakan irraa baasaa jedhe. Naggaadee beek waa nama kitaaba beekuumi beek hin rifadhee beek namtichi san horiin kiyya abadan hin tuqamu jedhe. Maal horii kiyya zakan irraa baasa jedhe. Zakaatu horii kiyya eega jedhe. Shuuf aqiidaa sana laale. Naggaadee akkanaa nu fe'isa. Naggaadee anfariirtuu bololtuudhaan kolkolawu. Bololli nama horsiisu. Iimaana irraa ijaan. Akkana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyukrim dayfahu. Namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amane keessummaa kabajaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keessummaan oggo dhufte fuulan gorinaa. Warri magaalaa kun dur warri magaalaa dur maaliin beekamanii beektaa? Gaafa nan ijoollee keessummaa jibbuun beekaman. Katabinaa si himaa dur. Namni tokko lubbuu baadiyyarraa firan qaba jee magaalaan dhufu. Li'annahu namtichi sun naman fedhuu ja. Obbolee mucaan keenya naman fedhu yoo jaartiin isaa naman feetu jedhu. Amma alhamdulillah rabbillee nurraa wayyeesse gaafa nama waan aggadu hin qabne saniin isaa namni gariin maal sodaatanii beekta? Naggaadeen wajji dalagu sun firri isaa akkanaa naan jaan jee sodaata gariin nama qalbii hin qabne hunda qabnaa beeka. Na bira hin dhufinaan achumatti waan qabdan isin gargaara natti hin dhufinaa jedhan. Kan amma kanaatu nama horiin firarraa si baqachiisu horiin horii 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 maali kun? Horii maal abbaa isaatiin siin jee horiin akkana? Horiin maatii kee si tuffachiisu haadha fira si tuffachiisu horiidhaa kun. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhiri falyukrim dayfahu. Namni tokko keessummaa Rabbi si fide kabaji. Keessummaan guyya 3 qabdi jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa 3 booda warra manaati. Waan qabda wajji nyaatta. Guyyaa 3 immoo xiqqoo ceceetee namaan narra jira jettee akkana jejjechuun haguma humna teeti. Dirqama ta'a. Keessummaan waan manni qabu keessummaan nyaatti jedhan. Waan onni qabu waraabessi nyaataa jette Oromoon. Kanuma kanaaf waan ona keessa jiru waraabessi yoo argate nyaata. Keessummaan fuula bulti malee garaan bultuu jedha. Ni beektanii maqaa isaa kana isin? Keessummaan fuula bulti jedha Oromoon akkana dubbii bareechee lafa kaa'e. Odoo kitaaba hin qara'in beeyna nuti kana. Fuulli kees hin dukkanaawin kolkaloo. Sigaleem. Man kaana yu'minu min kamaali iimaan an yabta'ida al-mu'minu anil akhlaaqi daniyya. Min iimaanni namaa guutamurraayi gabrichi haala fokkatarraa fagaatuun zinaa, khamrii dhuguu, waa hatuu, waa abaaruu. Haala fokkataa iimaana faalleessurraa qulqullaa'uun iimaanni namaa guutamuudhaaya. Laa yazni zaanii hiina yazni wa huwa mu'min. Akkana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni zinaa godhu abadan isaa iimaanni qalbii isaa keessa jiru zinaan godhu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maal jechuun maanaan tokkoo tokko baasa jechuudha. Tokkootu tokko baasa. Walaa yasriqu saariqu hiina yasriqu, namni waa hatu kun yeroo hatu san waan hatu isaa iimaanni qalbii isaa keessa jiru. Kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaaya gariitti maaltu jira ni beekta? Yeroo gabrichi hannaaf harka hiixate iimaanni keessaa baya jedha. Amma si galee? Hujii fokkattuun sun iimaana wajjin taatu iimaanni keessaa baya jedha. Hoggaa inni hujii san gara xumuree xumuree ittuma deebi'e jedhan bakka goru hin qabu. Kanuma dhibame kanaa deebi'e. Yeroo ati zinaa gootu abadan iimaanni si wajjin hujii fokkattuun sii dalagu iimaanni as keessa hin taa'u. Wanni baye sun ni deebiti moo hin deebitu eenyu beeka. Hujiin fokkattuun nuti hojjennu iimaana Rabbiin qalbii keessa nu godhe qalbii keessaa baafte. Wanni bahe sun ni deebi'aaf hin deebi'u Allahuma tokkichaa beeka. Hanniti amala nama iimaanaatiimi. Nama ganuun amala nama Rabbitti amanee miti. Kabajaa dhabuun xabi'aa nama Rabbitti amaneetii miti. Zinaa godhuun xabi'aa nama Rabbitti amaneetii miti. Khamriin xabi'aa nama Rabbitti amanee. Nama walitti diruun, hamatuun, cubbisuun, maqaa balleessuun, miidhuun takkallee nu amala islaamatii miti. Yoo Rabbi nu mudellee Rabbi nurraa haa kaasu ja'a malee amala godhattanii wanni sun akka gaarii isinitti hin fakkaatu. Guyyaan diliin hamtuu guyyaa gaarii namaaf fakkaata. Guyyaan diliin hamtuudha guyyaa gochi kun si biratti laafee humattuu mazzanuu dhabde. Guyyaa san irra hamtuudha beeka. Kuni kamaala imaana namaati jedhanii. وإننا نجد أن الأخلاق الحسنة حال بريدا وان إيمان نما قوت الرأي أكرج النبي صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا ور إيمان لساني أكان قوتودا ور حالا أمل لساني بريدات النبي صلى الله عليه وسلم. Maaltu iimaana ol namaa fuudha? Maaltu iimaana chaarjii namaa guuta? Maaltu iimaana namaa jabeessa? Haala bareedaa naa fi ati gochaa fi jecha keessatti goonu kanaatu iimaana keenyaaf chaarjii ta'e. Yaquulu Ibnu Taymiyaa rahimahullah. Faja'ala kamaala al-iimaani fi kamaali al-khuluq. Iimaanni namaa guutamuu maal keessatti godhe Nabi sallallahu alaihi wasallam? Haala amalli namaa guutamu. Yoo haala amalatti hanqina qabaanne iimaanni keenya hanqina qaba jechuudha. Yoo haala amalatti guutuu taane iimaanni keenya guutuu ta'a. وقد جعل الرسول صلى الله عليه وسلم من تمام إسلام المرء ومن واجبات إيمان وحقوقه كف اليد واللسان. Wanni Nabiin keenya godhe sallallahu alaihi wasallam islaamummaan namaa tolu, iimaanni namaa guutamu, harki kee hamturraa tiiffamu, arrabni keetis hamturraa tiiffamu, wa adaa'il huquuqi lil aakhariina, haqa namni biroo obboleeyyan kee sirraa qabu guutu, horii namaa ta'us, dhiiga namaa ta'us, wa hiya qiyamun akhlaaqiyya aziima, haala bareedaa guddaa islaamummaati, tadullu ala irtibaaxil أخلاق بالإيمان. يقول صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. كان برسيس النبي صلى الله عليه وسلم نما مسلمة جيتشون نما نمني إسلاما الرب ساتي في هركة سرى نجابه، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. نما مؤمنا جيتشون نما هوري نمان تويني، نما ناموسا نمان تويني، خبجا نمان تويني تو أكس جانين. يقول ابن القيم رحمه الله حسن الخلق هو الدين كله. دين جيتشون حالة تولو جاء ابن القيم، كل دين شفت دين حالة تولو راجع. ومن زاد عليك في الخلق أكنا جيرو غري، ومن زاد عليك في الخلق زاد عليك في الدين. Namni haala amalaan si caale diinin si caale jedhe. Iimaananis si caale jedhe. Hujii fi gochi keenya haala amalli keenya kun iimaana keenya irratti qajeelcha ulamaa'iin islaamaa akkana nu garsiisan. Kanaafuu akkuma walii galatti as deemnee achi deemnee wani an ju'uu fedhe. Wanni gorsi arraa of keessaa qaba lubbuu tiyyaa fi isinilleef dhaamuu barbaada. Iimaanni itti amannuu fi hujiin hojjannu akka wal hin faallesse. Islaamummaan nuti himannee irra dhalannee guddannee har'allee harkaa qabnu tuun isii fi hujiin nuti alatti hojjannu akka wal hin faallesse. Isii fi maatiin teenya akka wal hin faallesse. Isii fi akhlaaqa fi adeemsi keenya akka wal hin faallesse. Islaamummaa himannee jaalannee jala deemne san hujiidhaan akka hin faallessine. Muummeen dubbii kana. Ruuhii teenya qabuu haa dandeenyu. Ruuhii namuma qabe malee inna nafsa la ammaaratun bissuu'i illaa maa rahima rabbi. Ruuhiin nagayatti nama ajajju hin jirtu nama Rabbi rahmata godheef malee. Wamaa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bissuu'i illaa maa rahima rabbi. Akkanumatti ruuhiin namaa qajeelte hin jirtu itti qabsaaweeti namni. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nama wa ammaa man xagaa wa aathara alhayaata addunyaa fa inna aljahiima hiya alma'wa aayatuma lamaan kanatti nama adda fixe dura. Wa ammaa man khaafa maqaama rabbihi wa naha annafsa anil hawaa fa inna aljannata hiya alma'wa. Namni Rabbii isatti amane lubbuu isaa waan isiin feeturraa dhoorke. Kun asii amma dubbiin. Asii beeku. Namni kuni jannanni qubsuma isaati jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jannata galaa jedhe namti kun. Ruuhiin badii irraa dhoorgan malee ruuhiin badii hin feene hin jirtu. Ta jaarsatis ta sheekatis. Ta dardaraa silaa haada kutteewu yoo Rabbiin nu sattare malee. Ni dhoorkan, ni hayyisan. Akkana jedhan warri ruuhii ufiin wahirra khayrirra dhoorkan, hamturraa dhoorkan malee ruuhiin ufiin jaalattee waa gootu hin jirtu. Gamanatti tattaaffii haa goonu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فرج هم المهمومين ونكس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أسقنا اللهم أسقنا اللهم أسقنا اللهم جللنا سحابا كثيفا كثيفا دلوكا دحوكا سجلا تمطرنا منه يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا خلق من خلقك ليس غناء عن سقياك اللهم فاسقنا اللهم فاسقنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.